Maaltu dhalchinaan jedhe yaadu? Maaltu? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota hordoftoota WBTube. Akkuma beekamu viidiyoo itti aanuun deebinee jirra jechuudha. Akkuma viidiyoo darbe irratti viidiyoo itti aanuun deebina akkuma isiniin jenne jechuudha. Kun akkuma argitan viidiyoo itti aanuun deebinee jirra. Maaliin deebitanii akkan jenne immoo viidiyoo duraati irratti isinii dubbannee jirra jechuudha. Waan tokko tokko daa'ima akkanatti ilaalanii isa jedhuun wabii akka geessee hin beektan jechuudha. Egaa wabiin deemee jira. Kabiti jedhee nin bita jedhee waadaa galee isin afootti jechuudha. Bitee dhufa jedhee na biraa bahee yeroo saniyyuu mee maal akka inni bitee dhufu immoo mee akkuma an jedheen bitee dhufa immoo kan ofii barbaade waanuma ofii yaade wahii fidee dhufa sana waliin ilaalla jechuudha. Mee hagam waan kana taasisaa hagam immoo akkuma anaa ta'u daa'ima sana ta'a. Yeroo hedduu argitanii jirtu viidiyoo daddarbee irratti ilaaltanii jirtu maal irratti akka waldhabnu yoo awwaa godhi jedhuun akka inni fiigee bahu akka inni achuma dhabamu yoo fedhe guyyaa sadii fa'aa bulee dhufa viidiyoo darbee irratti argitanii jirtu jechuudha. Yeroo ulfa ta'e keessattuu yoo awwaan tokko taasisi jedhuun bahee achiin hafa badhee bulaa amma sidaa maatii bira jiraayyuu yoo deebee achiin mana galullee danda'a jechuudha. Akka ol ka'ee dhaqee isa kootu galee kootu akka hin jenneen hin beeka jechuudha. Kanaafuu mee ammallee tarii godhi jedheeni wanni kun itti ulfaatee godhu jechuu saalfatee achiin bahee hafinna. Yaa namni amalli abbaa barate dhiisi tulluun hin godaantu jedhamaa mirre. Sanii jechuudha ofirra eegaa jira. Qaata bahee hin deebine odda sanii hin deebine jechuudha. Lubbuun asitti onna rakkatte hageen dhufu muddame akkasuma ammoo mee waan an jedhee san hin godhamu waan biraa bitee dhufamu haga anamma jedheen kan ammoo qabaatinna dhabinnaa isaa hin beeku yaa abbaa manaa keeti akkamii wallaalta jechuun keessan hin oolu jechuudha. Haga fedhellee yoo ta'e dhiirri dhaba ofii namatti mul'isuu hin barbaaddu jechuudha. An ofii qalbiin na didaa jirti jechuudha. Garaan na sossodaataa jira. Xiqqoo shogdi ta'aa jira. Hin dhufaa fi nafaa isaa hin beekne. Maa gana ture garuu ani ka erge asuma kaluu kana baay'ee magaalarraan fagaannu. Haga kanammoo wanni inni bitu hin jiru, wanni inni badee eegu hin jiru. Tarii akkuma amma jedhaa jiru achumaan deemee hafinna. Yaada jedhu wahillee qaba jechuudha. Garaan na sossodaataa jira. Kanaafuu mee itti yaalla. Bilbila itti yaallee yoo ka dhufu yoo ka bilbila jalaa kaasu garaan na sodaataa jira isiniin jedhee jira jechuudha. Waan inni jedhu dhageenya yoo ka kaasu jechuudha. Yoo ka kaasu. Kasu itti deebisee yaala. Kasu mana mi bare wo dhabillee hin qabu jedha.
Amamee garaa itti fudhadha. Deebisee yaalu. Dhufuun isaan oolu garuu. Birrii ani irra qabadhee sitti guddate sanii. Hin kaasuu. Bilbila hin kaasuu. Arganii jirtu. Hin nyaqqa. Hunduu isin jedhee amala abbaa biraata hin dhiisu. Waan ana godhaa ture amma asillee kanallee eegalee daa'ima irratti illee godhu jechuudha. Yoo hin dandeenye hin danda'u jechuun mirga isaati. Haa ta'u ani hin beeku waan jedhu hin beeku. Akka kana immoo wanti itti ulfaatu hin jiru. Itti qophaa'e ka jedhe isaa. Haa dhufu mee. Inni dhufu silaa akka kana godhee hin dhufu. Namni yoo itti ulfaate bilbila kaasee waan akkanaati jedhee yoo anaa miti yoo maatiin illee kasaalfatu anatti silaa hin hima jechuudha. Maal godhan ishee? Waan daa'imni hin qabne hin beeka, waan barbaachisaa ta'e hin beeka. Sanuu haa ta'u mee anuu immoo dhuguma waan san barbaadeeti isa fattanuuf godhee hin beeku. Yaa nama inni ture illee waan badaa dubbatuun barbaadu dhufuu danda'a. Akki itti toluu dhabuu danda'a. Anama waan hamaan akka afaan kiyyaa bahuun barbaadu akka danda'u ofirratti eega. Taani ammoo walumaan ilaallamee waan jiru. Haa kana ture bachiisa harka qullaa dhufa jedhee yaadu. Harka qullaa dhufa jedhee. Dhufuun oolu. Seen. Selantai dulu. Mantap. Atas goreng. Cuci sama. Kai kadra so wasit ya soda. Da benci saya di kursi cuci sama. Mantap, sar. Matan kalau fitinan nanti. Mantap deh. Adi. Mantap sih kalau isi cuci. Mantap. Mari ati daa'ima tadi. Naki daa'ima qofaa miti garuu. Yaadiiti. Inni guddaa leenciisa yoo gamtuuf yoo. Rakkoo maali? Amala kan kee fiddee. Meeti ka fidisiin jedhe? Ka fidisiin jedhe. Biddii dhabuu. Maali? Mataan dhukkuba dhufan mataan naanna'ee dhufan meeshaan tokkichi qarshii meeqa bannaas hundee Maarri mara dhiiftee dhuftaare? Waan kanatti oduu seenuu baanne maaltu dhalchinaan jedhe yaadu. Maaltu? Maal kaalsiin takka ittiin kaalsiin daa'ima takka ittiin qarshii meeqa? Kaatii bitinaan jetti kaatii kukkuu. Eeshi adallam mee maal jettara deebi maaltu dhalchinaan jedhe? Najaate dhalchisiin jedhe? Lakki. Maalichi barbaaddeeti maal dirqamaan dhalte? Hin ulfaata. Dirqamaan dhalte? Baasii jira. Daa'imatti hojii. Akkasii mi daa'ima dhalte? Jiruun qabnu daa'imatti hojii. Akkasii mi? Yoo. Baadii adduma kan kee? Adduma kan kee baadii? Adduma kiyya maarree bara ammallee sitti wanni jechaan jiru. Namni fudhatee bareechaan jiru. Eebanni jechaa jira. Eebadee jechaa jira. A'uuzu billah. Astagfirullah. Gattaa'ee kaawwachuu Achi kan nadhiisa. wanta isitti makatta'e. Gattaa'ee garfiidha. Achi uga biyaan hojii qalqalan jiru. Lakki waa tokko hin qabsiisu siin jedha. Waa tokko hin qabsiisu. Waan tokko jechuudha. Maal nama qabsi? Oduu daa'imatti iyyuu gabaa baasne uffata ofii bitachuu hin dandeenye. Wanni isiin itti gurguramu. A'uuzu billah. Ani qalqalan jiru. Ani qalqalan jiru. Uffanni daa'ima akkamittidha? Ani hin beekusi. Eh? Ani hin beekusi. Ani bitee fidu foo. Namni kan bitee fidu. Isaan bareedoo tokko bitanii biyyaa nama kana yaaddeessi waan isitti fakkaate bara. Ati daa'ima kan keetiin taane maaliif dhalchu? Wayyaa lakki Maaliif yaadde? isaan miti
Amma guyyaa daayiparii gaafate. Daayiparii inni kanaan jedhe si fakkate. Guyyaa daayiparii tokko irra udaaltee amma daayiparii tokko irratti jechuun amma guyyaa. Daa'imman iddoo dheeraa tokkotti kan adeemte. Misaa wanniidha maal qursiidha haga misaatti. Misaadha haga galgalaatti. Rabbi siif fidee wabii. Rabbi siif fidee wabii. Rabbi siif fidee wabii. Anaan biiqan dalaan jiru kan Lakki. Lakki kun kan. Maal ta'uu kai bayi yookaan mana kana kai bayi. Ati malee daa'imman jirutti reefuun godhattee baatee mana kana. Waddii dhagaa hin qabsiisu gatii isaa hin qabsiisu miti. Meeqa qabattee baatee jalqaba birrii meeqa daa'ima kanaa ta'uu dadhabe. Hin ga'uu bayaan oduu ga'ee biti barbaadee natti tola. Kai bayi mana kana. Kai bayi. Garan baay'ee. Kai bayi. Kan biyya suuqii namatti jiran adeemsisniidha. Kai bayi daa'ima. Natti mukatiin kaashii hin qabu beenaa guutuu didee bakka naaf gattaa'ee kaashii. Odi galatti si adda achi deemaa ana barsiisa achi galatti. Kalau berbahagia. Kanan guddisee warri akkana guddanne nagar wanni irra udaana guddanne. Ana iyyooti maayyiitu ati jal'ise. Natu bu'aa siyee miti natu bu'aa amma nama beeqa yaada'anii jira isiin jirti daa'imattiin jirti. Kun wayyoo nama jechiisa Nagishaa kottu asii maashi kottu waan duudaa miigaraa kanaa duudaa kottu kasitti hima. Mungkin udah siar sih kalau ini butuh bodoh macam apa ya? Kot sih. Wah, Farouk kata cuy nari gak bakal dulu betul bakal hirir tuh dua. Kota stay hinjil bakal TV kota cuy. Kota, kau bukan mufadin. Kota udah kayak bitin Farouk kasih gelo. Maan bitin dulu. Himma ya nafika. Duraanuu yoo namni waa biti hinjil ati gabbaatee jechuudha dhaba mataata. Maal maaliin haafiin iyyuu eegalu qullaa haa godhu. An dhaba mataata san diddaa dhufee bara ammayyu. Kota kana sii qaba. Kota. Kanaaf deeynaan jette. Kau uffata basiitu bituuf hin dandeessu. Akkanaaf miti. Amma qabeetii bakka waan ta'e haa ta'u. Shoofi kaasilkii. Dhaabbata waraabda. Kaafi kaamera. Qabadhu kaamii hin bitee dheeni bakka hin bitaa. Bitiin deematu dhiyeessiin hin barbaadde. Qilee haa? Qilee irraa maal godha daa'ima dhiisee maal godha qilee keessa? Anuu hin bitaa. Anuu hin bitaa. Daa'ima xiyya guddisuu dadhabush. Anallee itti na dabali kashii waan akkasii qabaatte. Ka'ii deemnarraa si maal si guddisanii miti. Ka'ii bahi. Ana barreessi. Ka'ii wabiyaan irra teessee gada dubna irratti wanni hin jedhini. Ka'ii. Ka'ii. Bahi jettaa reefu. Ka'ii bahi. Lafa ka'ii gaabii. Uffadhi deemaa. Gaabii lafa ka'ii. Gaabii keeti. Lafa ka'ii gaabii. Akkasii jedhamu. Gaabii lafa ka'ii. Uffadhi deemaa si jedhama roo. Wabii mee nama. Asii. Bakka irratti qorraa jiraan lafa footoo kan bittee bahi ka'ii ta'u. Ka'ii gabbatu. Ciao bakka nagaa ta'e. Guruu kana asirraa dhabe. Waanuma goone wayii waadaa ta'e akkanuma uffee.
Godhuun foto. Godhuu bicha afaan jala dabarsa. Hin godhuun jettuu kana. Maal godhata? Amma waan hin taane afaan hin baasu. Kana balleessi dura. Ni nama mana kanatti tolaa deemu osoo waan godhin jedhii osoo godhin mi'aa dhufu. Kanatti haa tapha tokko barbaadetti maal godhaa daa'ima. Mee ati dhiira waan amma godhi isheen jedhi kana osoo hin godhin mana kanatti ol deebi'u wabii ati namaa dhalatti mee ol deebi'i mana kanatti ati dhiiraa mee kotteen kee mana kana olaa ga'u na argitaa miti.